akkasitti na dhageessanii mee mallattoon naaf kenna akka na dhageessan jaarraa 100 Habashaaf gabroomne biyyuma teenya irratti namaa gadiis taane qabeenya dur qabnus qabeenyuma keenya alagaan saamamne gaafii biraa dhiisii Oromoo saba koo wanni nyaanne bullu yaada nutti hin taane mana keessa galluus deebinee olaalle citaan ajjeerrannee dhoqqeen maragannee itillee goggoytuu hafataa baafannee mana tokko keessa loonii wajjin gallee gama ormaataattis deebinee olaalle Oromoo maatii teenya waligaa dandallee gurguddisuu malee takkaa itti noolle Habashaa fe'ata irree manaa guuree Oromoon gabroomsa qawwee itti raree lolarra bobbaasee qaamni isaa irrannaan fidee qayyare lammummaas deebee maatii isaa darare qayeerraa achiin deemu noofate irrate akkuma wadalaadhaa ragangalataa goonni guyyaa kalee kan akkasi faarsu jagna isaan jee Habashaan tam goree seenaa qubayf nyaata jiruuni bawwaalee gabrummaa jalatti saba isaa sakaalee yaa rabbi nun godhi warreef wallaalee tadabartee dhawootaa faayaan nu saba ho'if caala ho'if innaas dhiisaa deddeenyee halaala kilaash rogomannee haaseen nu daggalaa akka oboo keenya oromticha callaa oromticha callaa isaa abbuu qataaddaa du'aa laalaa gariin namoota ammoo addunyaarra yaa'ee qabsootaa dallaalaa warri malli galeef seennate magaalaa bololaan gootiif machaa'ee wallola tokkummaa hojjettiisiin wanjala ija sitti baasaa akkuma diiggalaa kuma sitti irbeessin jaa wallaalaa oromummaarraa si baasee nyaafas si maxxansuuf gadhiisa olola oromummaarraa si baasee Habashaa si godhuuf gadhiisa olola didaa yaa miitoo didaa yaa Oromoo yaadni nama tokkummaa jabeessaa tokkummaan nuuf fala tuffii Habashaatii fi roorroo wayyaaneedhaa akka baanuuf jala kanaafuu tokkummaadhaan isin jaa tokkummaan humnaa kanatti aansuudhaan makmaaksa gabaabaa tokkoon isin dhageessisa gaaf tokko qaallittii Isaa ta'iyyeessa Isaa guddiftu jalaa adaalitti dhuftee re'ee saamte halkan kana qaallittiin egaa nama dhalaatti halkan gabba'u sodaatti aduun dhiite ganama hoggaa bariide manguddoo Isaa ta'e imaamataani biyyitee ta'isee dhagaa lakkooytutti dhayite yaa manguddoo Isaa iyyeessa keessanii guddisa adaalii halkan dhufee re'ee tiyya saame kaanaa dirmadhaa jetteen warna gattak jedheen reeda saamamte maa eda dhuftee nutti himin janiin nuti reeda saamamtee adaa kutattee waa baana dha'uu hin dandeenyu kan akkasitti eeguma irraachi garagaltee yaannu dhufeef malli asuma deebitee yaa manguddoo Isaa na dhagaa jetteen ani fiinjuu teeysanii fiinjaa haa dirmadhaa jetteen re'ee Isaa takka adaaleta dhiirummaa siitiin saammattee kunjiifatte jammalee qaalitti namni maqaa beekun jiru akkasi waa hunjattee manguddoon lafaa urtaaltee qawwee guuratanii faana bu'anii re'ee qaallittiidhaa deebisaniif jechuun waan kana waatu duuba jira jan waa malee mannin aaru jettiin maas Oromoon waan kana wayiif hinjee maaliif hinjee Oromoo miidiyaa neetwoorkii hajoorii miti hamurna tokkootii miti ka ummata Oromoo eegatee maqaan re'ee Isaa sun nu sossoosuu qaba jechuudha asirratti qabxiin sadeen katabamtetun maal jetti Oromoo miidiyaa neetwoorkii jetti Oromoo Jimmaan jennee beekaa Oromoo Wallaggaan jennee beekaa Oromoo Arsiin jennee beekaa Oromoo Matakkal jirtun jennee beekaa Oromoo hunda jechuun oontun hunda walitti hiiti kanaaf sinsinnaa'uun akaakoo hoyyee tokko gaaf tokko kijee ilmi halaalka gudeedaa ka dhugaadhaa duraan dursee abbaasaa kabajaa jedha lammaffaa irratti nama abbaasaa fakkaatuun tokko inni dhufees qabata
duraa ol kaaje lammaffaa sadaffaa irratti lammii isaa tan gartee abbaan isaa sanirraa dhalatee fatoote je nama saniitu kalara gurraacha kana gartaa abbaa kubbaa namni adii fi diimaa wajji taphatu silaa gurraachi kun dhaqee garaan gammade ilmaan halka dhugaatiin nu gudeedhaati namni sun. Kanaafuu callifneetuma akkanatti hoggaa waa kannaa jan kursii jala mataa dhokachuun ilma halaal sun nun gootu ilma halaal ta'u sissinnoynee hadooynee nutti dhagayamtee akkasi sossoo isinirra jira geerarsa boodaan isinitti aansaa waltajjiitiin karaa gadhiisaa dhiifamaa wajjin ilma gudeedaa kan dhugaa rabbi nu haa godhu kibsa ibsa qabata. Abdulwaasiidha familiyame. Aliyi Umar Kamise Reala Dibba Amine. Arabo Ali Kamise Reala Dibba. Umar Musa Kamise Reala Dibba. Atina ada ki bakasan narka Allah ta. Ahmad Siraj Ali Shah Reala